Ani Kamaal, amantaan kiyya Islaama, sabni kiyya Oromoodha, Oromoo keessaa Arsiidhaani. An nama kana arfaninuu gabrummaa yoo narra gahe, eenyummaa kiyya arfan kanaafuu qabsaa'an. Kana jechuu akka waan gandummaa, akka waan leellistummaa amantaatitti ka fudhatu yoo jiraate gabroonfataadha. Wallaalaadha anaaf. Itoophiyaa keessatti saboota biraa wajjin federaalizimii dhugaadhaa ijaarranna jennee yoo qabsoofnu, federaalizimiin biyya irratti hawwinu kun bar yoo gadi bu'u Oromoo biratti akkana jechuudha. Akkana jechuudha bar. Kamaali Shawaa Arsii keessaa maaltu isan galchee jedhee jedhaniiti ololu hin dhageettanimi. Arsiin ufaa bulchu yoo jedhu, an Shawaanis ufaa bulchu jedha. Qixa qabsaa'aaf. Wallagga ufaa bulchu jedhee qabsaa'a. Arsiin dhaqee Wallagga akka bulchu hin hayyamu. Hin fedhu, akeeka kiyyaa miti. Arsiinis, Shawaanis, Wallaggas, Hararis, Booranaa Gujiinis Oromiyaa irratti qixa bulchuu qabu Oromoo jedhee amana. Qe'ee isaanii matatti bulfachuu qabu jedhee amana. Yoo haqa keenna qe'ee keessattuu ka waliin beenne ta'e, haqa Oromoo kan nuti biyya biraa, uummata biraa wajjin barbaannu eenyutu namaa kenna? Ka biraa wajjin dhugaadha. Bakka biraatitti immoo dogoggora. Nu kan nu rakkise kana poolitikaa akkuma ofii faayidaa keennaaf, barcumaa keennaaf nu ta'uun sharafnee haasofna. Sharafnee qabsoofnaaf yoo ta'e gubbarraa nu harkaa diigama, hin ta'u. Sirni Gadaa bar Oromoo ka ijaare jalaa oli malee gubbaa gadii miti. Federeeshinii dhugaadhaa, federaalizimii dhugaadhaa jechuun anaaf sirna Gadaati. Arsiin Odaa Roobaa qabdi. Odaan Bultum Harargeetu qaba. Odaa Bisil eenyu qaba? Odaalee shanan hundumtuu Oromoon mataa mataa qabaa bar. Mataa mataa isaan jechuun bar masaraa mootummaa jechuu karaa biraatiin. Odaa kanarra darbee Oromoon Tuulamaa Arsii bulchee hin beeku. Dur zabana Gadaa. Arsiin Tuulama bulchee hin beeku. Harargee bulchee hin beeku. Wallagga Shawaa bulchee hin beeku. Walitti hin darban daangaa, waan Oromoon taaneef walitti hin darbine. Sirna Gadaattu akkasitti akka isaan bulan isaan godha. Akkasi buluun isaanii nagaa gidduutti isaanii buuse. Sabboonummaa isaanii jabeesse. Gaafa roorroon dhufte immoo Odaa Roobaa jalatti wal ga'anii murteeffataniit wareera kaabaa, wareera warra Portugal, wareera warra Masriidha. Ka waggaa garagaraa biyya tanarra duulamaa ture san ofirraa dha'ee, boodallee babal'inna Oromoodhaa lafa isaa kabachiifatee ollaa isaa wajjin nagaan itti bule sirni Gadaadhaa federaalizimii dhugaati. Keessa gadi yoo buute immoo odaaleen kunniin konfedereeshinii sisteema amma faranjiin waan addaa, waan ajaa'ibaa gootee nutti himtu kana Oromoon odoo qubee takka hin baratin abbootiin Gadaa lafa kaa'an. Wal keessa seenuun odaaleedhaa dhabuun wal keessa seenuu odaaleedhaa konfedereeshiniin dhugaadhaa maal akka ta'e barsiise Awurooppaa dura. Har'a biyyoota Awurooppaadhaa reef isinii kaasu kun konfedereeshinii European Union jedhuun wajjin jiraataa jiru. Oromoon akkas hin jenne malee Oromiyaa akkasitti ijaare dur. Akkas hin jenne malee. European Unioniin wal amananii paaspoortii biyya takkaatiin, ID bakka takkaatiin lammiin biyya Awurooppaa tokko yoo fedhe hojjetee, yoo fedhe baratee, yoo fedhe lafa bitee, yoo fedhe qabeenya gurguree, abbaa waan fedhe godhee biyya Awurooppaa fedhe keessa bilisaan deema. Keellaan isa dhaabu tokko illee hin jiru. Checkpointii tokko illee gidduu biyyoota kanaa hin jiru. Waraqaa biyya takkaa qabaachuun qofti gahaadha, biyya tokko deemuudhaaf. Oromoon garuu gaaf.